Dhugaa Yesuus in dubbadhu dentoo sanyi maal nu gorsitaa jiru keessaan dhufanii. Sanyi maal nu gorsita? Maalan gorsamee ijoollee mee kana gorsinaan jedhamee qorsi gorsa. Dhugaadha. Erga daani maal gocha gorsina kana nu dhibe. Jeesis hin jedhamu mana namaa keessatti gatii kootu siin jedhamu. Hin jedhamu. Kana nu rakkisi. Waan si gorsuu dhabeen burjaa jee ana yuusa muu koyitan guyyaa irraa akka taroole natu beeka dhugaa Yesuus. Obboleetti tokko Dubaay bilbilee maaloo naa gargaare bakka waan dandeessan naa gargaaraan jedhee. Ishi Saudi akkatti ishiin asfiddu waaqayyo haa beeku. Kaargoo godhu. Ishiin Dubaay akkatti ishiin Dubaay Itoophiyaa fiddu haa beeku. Kaargoo godhu kacarkisan. Ittiin ijoollee kan fudhatanii galuu danda'u ijoolleen kun. Kaargoo godha. Namoonni seeraa yoo jala jiraatan nutti himaa. Kaargoo godhatu lasisittan himaanu. Hin danda'amu. Hin danda'amu. Ara hin danda'amu. Mucaa paaspoortii baasiftaa abbaan kee mallatteessuu qaba. Kanan ta'u taanaan mucaa kee biyya ormaa keessatti gattee galu bara jireenya kee dhukkubsataa taatee afu. Kana manna budeeda kee walitti hidhadhu rafi. Dhugaa. Achisu taanaan immoo dhiira bartee taanaan immoo dhiisiti kootu Itoophiyaa gadi dhiironni Itoophiyaa miliyoona mana puulii dhaabbachaa oolu. Yes. Anallee kana jedha shamarran keenyaan. Yaa. Bakka. Dhugaadha. Mara kanne yaa sanyii keenya. Dhaluu barbaadde taanaan da'uu barbaadde ta'a. Biyyatti. Bakka. Biyya baagee kasi fakkaatutti gali eeruun lammii keetti gali eeruun. Bakka. Lammii kee kan hin taane biyya namaa keessatti. Anallee kanan gorsaam. Nan dhagaan. Gaafa deessee wajjin rakkattu. Nama gubanne isaa wajjin nama gubanne shamarran amma akkamitti akka ergatan nama dhiba. Suudii keessatti takka deessee na gargaaraa itti. Baay'ee qaba galuudhaaf. Dubaayii keessatti takkas deesseerti. Yookiin immoo abbaan dhiyaatee mallatteessu taanaan mucaasa fuutee bahuu hin dandeessu. Jaalladhu jibbi. Paaspoortii miti waan barbaadde gaafa qabaadhu. Abbaan mucaa sanaa dhiyaatee mallatteessu taanaan mucaasa fuutee bahuu hin dandeessu. Kaargoo erguun hin danda'ama abdiidhiinsi. Kaargoo erguun hin danda'ama. Dubaayitti deessee Itoophiyaa mucaa kee fudhattee galuudhaa fi abbaan mucaa sanaa dhiyaatee mallatteessu. Gudduu keessa sattara ta'e dhugaa dhugaatti. Kalaas hin danda'amu. Rakkanne barisaa wajjini. Dhala kee galtee bara jireenya kee Itoophiyaatti galtee dhukkubsataa taatee afta ta'ee. Hin ta'u. Ofuma keetti achitti haftee biyya ormaa keessatti daanduu. Ji'oo ta'ee gaaffii nutti ta'e. Maal ijoollee? Bargorsine dhabnee meetti nu darbaa warri dhiiraa. Finfinneetti deessee Wallagga yoo fudhattee galuun baay'ee ulfaata. Dubaayii miti. Sirrii. Saawudii miti. Beeruutii miti. Sirrii. Kanoo Baangaalitti heerumaa jiru ilma koo rakkanne bar. Baangaalii jala kutaa jiru bee ijoolleen kee. Of eeggadhaa bakka. Shamarran keenya of eeggadhaa. Yoo xiqqaate waggaa 4. Waggaa kana budeedee kee walitti sakaalladhuuti rafi. Wanta simmeeti sitti kaasuuf fayyadami nyaata qoonqoo kee nyaata bichaa fayyadami. Harab barbareen hin jiru as. Barbareen hin jiru ilma koo. Ilaaluun isa laalan barbareen nyaata simmeeti hin jiru. Isa manaa baate waaqayyoon kadhadhuuti hojii kee bicha hojjedhuuti biyya abbaa keetti galiiti. Uffay garaa nageesse marra ittiin. Dhala kee biyya ormaa keessatti buuftee wajjina dagaa nyaatta. Bakka meetti mime. Wajjina dagaa nyaatta. Kana bargisee akkas godhan maqaan naani gisee irra ga'een sagaleen utaa dhubar. Akkam goon mee akkam goon waan goonu isaan dhibe bar biroo koo. Amma meeqa ati sagalee ta'e. Gaafa lamaan raasa'e. Gaafa sadii raasa'e. Amma 4 ta'an Oromoo 5 ta'u iftaan immoo 6 ta'u. Amma 4 warri ijoollee qaba sun. Shiika. So inni raalaalcheeraa gateera bakka. Baangaalicha miti. Ishiin immoo mucaa faana mana madaamii keessatti rakkatti. Madaamii akkamitti kan dhala faana nama gargaartu iyyuu waaqayyo safuudha. Gubanne. Otoo ishee ta'e gaafa suma irraa ofirraa ari'aadha. Gubanne bar isaa wajjin. Inni kun immoo mana kireeffatee mana kireessee bakkee dhiironni keenya biyya alaa keessa jirtan of eeggadha. Ijoolleen biyya ambaa jirtan dhiironni keessumaa Dubaay keessa jirtan eeggadha. Isiin kan ijoollee keenya miidhaa jiru. Mana kireessitan akka barbaadan gootanii gallakkiftu. Barisaan illee wayya nama ofii. Mana madaamiitii baaftanii warri shamarran akka barbaadan gootan. Laakki sanyii ijoollee yeroo Oromoo wayya bar Baangaalii sanirra. Baangaalicha fakkeenyaaf raadhashee warra eeggata biyya. Shamarran keenya of eeggadhaa. Ani amma obboloota sana fidee asirratti baasuu koo miti.
Ichite isaanii ichiti gooti. Garuu ijoolleen biraa irraa baratanidha. Irraa baratan. Mee baradhaa ijoollee warri dhageessan. Isinii galee. Warri dhageessan Bangaalii jalan hudduu keessan hin qabatina of sattara. Maaliif akka manaa baatan? Maal gochuu akka biyyaa baatan? Maal hojjechuu akka biyyaa baatan? Bakka. Mul'ata akkamii fuutanii mana akka baatan? Karoorri keessan maal akka ta'e? Mul'anni keessan maal akka ta'e? Itti nuyi ma gubannee bara. Isaa wajjin Isa kana gubanne. adda baasaa beekaa. Cincofne bara isaa Isa wajjin. kana adda baasaa beekaa. Gaafa waamanoo shamarran biyya abbaa Arabaa jiru. Shamarran biyya Arabaa. Shamarran biyya Ambaa. Ani amma waan takka hin beeku mana Arabaa keessa hojjechuu malee. Kan qulqullummaa ishee eeggattee deebitu jiraachuu malti waan ta'eef. Nuyi nuyi jirra bara ani jira akka koo. Hojii isheetti bitamtee hojii ishee qofaan garboomfamtee dhaaba dhiiraa kan hin beekne jirti waan ta'eef. Anis jira ani jira. Kan immoo akka saree maraatu dhiira malee jiraachuu hin dandeenye jirti waan ta'eef. Ofishiitti nuyi hime maaloo. Kanaaf of eeggadha. Baay'een isaa wajjiniin ana meeqan na bira jira seetee eenyu isaanii waan isaa sagalee irratti nu ta'edha. Akka biyyaa baatan. Abjuu maatii keessanii abjuu keessan hin dagatina. Karoora keessan hin dagatina. Haalootti naa hime. Haalootti naa hime. Karoora keessan hin dagatina. Meediyaan kun maraatuu isin hin godhin. Kaayyoo keessan isin dagachiisin. Biyya kan baate dhiira Dubaay keessa naannoo jaallachuudha miti. Baangaalii jaallachuudha miti. Paakistaanii. Dhiirota Itoophiyaa biyya Dubaay jiran jaallachuudha miti. Saawudii keessa kan jiran jaallachuudha miti. Kootu biyya baakeetti kootuuti jaallan. Bakka. Kana fedhaanillee kanan jedhaanii oola bara. Waan safuu qabu ollaan irratti odeessitu wanti safuu jedhamu hin jiru. Gaafa safuu gattanii biyya ormaa keessatti ulfooftanii safuu miti gaafa raasaamu safuudha. Safuu itti amma. Kalaas warri safuudha ittiin darbaa kutaati. Ishii waan bilookii dhaayyaas. Gaafa afaan akka barbaadan taatanii wanta waaqayyoon jaallanne hojjettanii safuu miti gaafa raasaamu garuu safuudha. Maaloo nuyyaasi itti keessatti maal? itti gadi guuri. Barbaadde taa'e barbaadde darbi. Gadi guuri. Jiraanis jedhi. Dirqama qabdu. Maal maqaa nu nyaatti mee? Baay'een. Bakka abaatu ishii nati yaasa. Udduu si waraanu dhukkubsattee gaafa mana yaalaa deemtu. Afeen gaafa udduutti si seenu si dhukkuba. Gara dhukkuba keerraa takka turee si fayyisa. Akka sana haasaan qophu. Si fayyisa yoo ta'e taa'e dhaggeeffadhu. Si fayyisu yoo ta'e si dhukkubeera yoo ta'e. Baay'een ishii warra Baangaalii jala gaggalattu tana abaatu si jala. Maal gooti ishiin Baangaalii jala teessee. Lafee keedha gadameessa kee keessame eenyi kee dhangalee jasa dhugaa rabbiiti. Jasa galgaraatti baattee mana madaamii keessatti jechuun hammam akka ulfaatu simuun beektu shamarran nama dhiiraati beekuu dhiisuu hin danda'a. Mana madaamii keessatti miti. Biyya ormaa keessatti miti. Abbaa manaa ofii birattu jasa gargaraatti baatanii mucaa da'anii mucaa ofii guddisuu jechuun hammam akka ulfaatu shamarran hin beektu. Dhugaa. Hin beektu. An ta'een argina hin beeka. Obbolummaa nutti hin ta'e hedduu galatoomaa dhugaa. Hordoftoota kiyya dhaggeeffadhaa sagalee mucaa kanaa jechaadha. Dhugaa rabbi garaa naga'e. Dubara Dubaay keessa fi Suudi Arabiyaa keessatti ulfooftee deessee jirtu akkaataa kamiin akka ijoollee ishee ergattu kan dhabdee rakkachaa jirtu of eeggadhaa hin dhalina abbaa barbaaddani. Dhagaa kunoo dhageessan kanuma kana gorsi. Wanti safuu wanti ulfaa kuni wanta walquunnamtii saalaa kuni gaafa haasa'amu safuudha. Safuudha. Gaafa da'oo galtee shakashatteetu immoo boru rakkina kee fiddeesitti safuu miti. Yoo dhume chaansii qabda dhugaana bira. Har'a safuudha gaafa raasofnu safuudha gaafa dhoksaatti hojjettas safuu miti. Kaana beenu Waaqayyoon mosin argaa waan ta'eef. hin arganne waan dhugaa. Maaloo doo bareedaniillee Baangaaliin kun doona tortoroota tokko bar. Yes. Ani gaafa sin dhuftaa inni itti maxxan sammuun kun na fanadda'u kaana. Mee maal godhee sitti matuun mako? Anuu fanaddee wajjini shamarran meeqa nattaafa. Saata furmoo sa'aatii shanii kilaasidhaa kanaan gale amma ammaatti manaa gadi hin baane. Amma ammaatti sammuun kun na fanaddaa oole dhugaa yesu waan an keessa oole. Godhu kaargoo ergu moo dhalitti kaargoo hin ergu. Boo'ichi ishiin boosu rakkin ishiin allayyaa ishiin keessa dhaabbattee iyyite namni jala owaachuu didu kuni. Otoo haadha kotaa ta'u kan jiru. Baangaalii turraa dhashee jara. Otoo ana ta'eewu. Otoo buleetti kotaa ta'u. Wayyoo gubanne. Dhugaa nutti dhaga'ama dhugaa. Otoo intala kotaa ta'u. Dhugaa rabbi hedduu takka galatoomishee. Dhugaan jedha. Anis kana bara. Hordoftoota kiyya waan dhaggeeffataniif galatooma mucaan kun gorsa bareedaa siin gorsaa jira. Hedduu takka galatooma yeroo gaarii qabaadha. Waan na jaallattu dhuftee icciiti kana natti himatte.
garuu humna kiyyaa ol ta'e otoo humna kiyyaa gadi ta'e